Ka dalagatee Gaafa jaarsi. Dalagatee anillee miidiyaarraan yoo like fedhinnaa kiyya jala deemaan immoo fedhiin kiyya miidiyaa dhiisuudha. Miidiyaa nan dhiisa because jireenya kiyya fuulduraaf nan fayyadu waan ta'eef. Miidiyaa kana dhiisisee jireenya mataa kiyyaatti jiraadhu. Tap tap godhaa nan ta'e. Fakkeenya jaarsa akkamii? Jaarsa akkamii feeta fakkeenya? Si himee bar nama hojii mataa hojii qabu, nama dalagatu, nama na kabaju, na jaalatu, ka Rabbi sodaatu, ka ibaadaa qabu, ka faamilii kiyyallee kabaju. Ka si sodaatu yoo ta'e hoo? Na sodaachuu saayihon ka na kabaju, kan inni anillee isa kabaju. An amma si sodaadha fakkeenyaaf si kabajaa si sodaadha yoo natti heerumte maal koo. Maaliif na sodaatta? Kostor natti jedhaa jirta kunoo. Ililli 4 naa kenna. Ililli 3 my family. No, an kostar hin jenne. Muuduma kiyyaa. Ililli 2. Guys, ililli 2 fidaa. Ililli 2, my family. Banaa mee speed challenge kana gisee speed challenge hin jirre ililli kan itanii namni biraa. Thank you so much, my family. Thank you. Sigala? Naan galle. Akkaataan ati itti naa ibsite kun sirrii miti. Okay, alaa kulli haalitti ani jaarsa naa wajjin amma akkanatti geemii taphatee naa wajjin TikTok irraa huu huu jedhee jaarsa akkasii hin fedhu. Jaarsin kiyya hojii mataa isaa kan qabu. My family push godhaa gaa speed challenge kana irratti. Jaarsa na bulchuu danda'u. Because jireenya kiyya waan ta'eef, abbaa ilmaan kiyyaa ta'a waan ta'eef, ilmoon tiyya borummaan narraa waan ni jetti, ilmoon tiyya like abbaa fi ilmoodhaan boos wallaahi ni ga'a. Ilmoon tiyyalleen akkuma ani jiru jetti. Alaa kulli haali gabaabdutti obbolummaa rabbiitiin siin jaaladha. Aslii keenya, daktoora keenya kabajamaa fi jaalatamaa qabsaa'aa Oromoo hunda si jaalanna. Tole. Atillee haadha seenaallee seenaallee isin jaalannaa jechuudha. Habiib. Gina ani isinirra seenaan jaaladha. Wallaahi das na jette mucoon maashaallah, rabbi si haa guddisu, galmaan si haa gahu. Amma ta akkasitti akkasitti dhaja jennaan diddee of akka baddee bara. No, of akkaabbadu. Amma anaa feeti. Warra akka tokkooti. Akkam. Lama miidiyaati nuti. Nama miidiyaatti heerumuu fadhu. Maali Jaarsi rakkoo? nama miidiyaa hin ta'in miidiyaan fayyadamuun jechaa hin jiru. Haa dhufuu, fataa haa jiru, nama haa lallaalu immoo just akkanatti viidiyoo bahee geemii taphatee Oromoo olilii takka speed challenge irra akkana hin jiru naa waliin immoo. Maatu jedhaatuma jirta kuni sababa hin ta'u waan biraa himi. Saniin siin jiru dura bara ani nama akka akkaan akkas hin jenne jaarsa na godhuun fadhaa. Maayini maal ko buzuu warri wannoo hin jenne jira bar, miidiyaa akkaataa itti fayyadaman baay'ee jira bar. Ka Oromoo leen ciqqime baay'ee jira bar. Karaa khayrii irrattis ka fayyadaman ni jira, innuu geemii taphachaa hafu. Eessa deemta? Dubbii eegaltee fixxa. Tap tap godha Oromoo. Yaa dhugaa keetii naan jechaa jiran agartee. Faamiliin Hin kijiban. Hin kijiban. Ani amma jaarsa akkamii fedha ni beektaa? Jaarsa wallee akkaan ani wallisne wallee na dhiilchisuun fadha. Akka. Lammataa jaarsa akkaan laayifii seenee asirraa daaraa dibadhee, qaccee nyaadhee, shunkurtii nyaadhee, qullubbii nyaadhee, kitaamtiin nyaadhee, kuduraa muduraa nyaadhee qixaaxan fudhannee na godhuun fadha. Lama. Sadaffaan immoo jaarsi kiyyaa, abbaan ilmaan kiyyaa, abbaan maammat kiyyaa Akka miidiyaa irra bahee akka hin jiru san jiru fadhu jechuudha. Jaarsa aanuuf akka isaan baasuun fadha malee. Amma bara ati amma amma ati amma akka dhiira Oromootti yoo fudhanne warri miidiyaa kanarraa shunkurtii nyaatee qullubbii nyaatee daaraa barbaree dibatee maal jedhu nama 10 hin ta'u 10. Ijoolleen biraa warri miidiyaa fayyadaman jiru baay'ee jiru warri wal fuudhan ka jaartiin miidiyaa fayyadamtu ka innis miidiyaa fayyadamu ammallee fayyadaman jiru. Rakkoon ati sababa miidiyaa jibbitee maa inni siin jedhe. Rakkoon nama miidiyaa jibbee fi kanumaa fi iyyuu kanaan hin feene lammata deebi'ee namni miidiyaa gisee baree like das ani das hin jiru takkaffaa anniin hinaafa. Eeka akka inni dhalaa biraa hudduu laalle fi malee ati amma waa'ee miidiyaatiif miti bara. Sanatti keessaa baasuuf ilaalama. Dabbaan hudduu lulimee akkas jedhee qixaaxa akkasii qixaaxa asiin taa'ee ani shaaworii akkanaa fudhatu hin fadhu. Duuba maa akka waan nama wannootitti negatiivitti miidiyaa fayyadamuu fudhatta an baay'ee hinaafaa. Gilee jaarsi kiyya asirraa hudduu laalaa ooluu hin danda'u. Coggaarraa qabaa jettu karaa gabaabaa. Waa si gaafadhu waa si hin jiru takka dhageessiif hin himaatiin. Wanni miidiyaa irratti uumamu jechuu baay'ee waan waraabame waggaa 10 waggaa 20 ta'uu danda'u. Ni beektaa meeqa akkas ta'e. Jaarsi xiyyaarraa asirratti ol bahee hudduu dhalaa lallaalee ifiifis ta'ee gisee qixaaxame qaccee nyaatee imimmaan buusaa Oromoo rabbi sodaadhaa Oromoo namoosisaa Oromoo koo jedhee boru ilmoon tiyya mataa ittiin qaqqabatti. Abbaan isaa akkas turee jaanii. Anuu hudduu laalaatuma oolaa takka Oromoo koo rabbi jedha namoota isaa jedheen beeku. Abbaan barbaade naa kenna kanaa kennuu baate danda'a isaa. Karaa dhuunfaa keetiin fudhatu dubbii. Annee koo weelkaa. Dhuunfaa keetiin Amma koo gadi fuudhuu barbaadu ana barkati jaalate ana maa dhiira biraa fakkeenya kaasuun barbaachise. Gabaabumatti ani siin heerumu. Dirqiidhaan siin heerumu. An si jaaladha si fuudhuu barbaadaa siin jedhe. Ani immoo siin jaaladhu si heerumuu hin barbaadu hin jedhe. Ani nama hin jaaladhu. Mataa jabaata. Abboo Sabriina. Xayyib Nasraa Gursuun fuudhuu ishii. I don't know. Annan galchu no comment. Feemasoota as tiktookii jiran kana keessa shamarran Oromoo asirra jiran kana keessa mee eenyuun osoo fuudhee sitti tola jaartii lammaffaa fuudhuu barbaada please Sabriina teen kama dhugaa. Wai ani badee jaartii lamma qaalii koo jaartii lammataa fuudhuu feetaa? Ee jaartii lammataa fuudhuu fedha jaartillee walii gallee warra gurguddaa keessa Nasraa takka haadha Faaxee 2 Muniiraa 3 takkitti Asandaaboo 4 Billeen Talabbaa Jufaar 5 Kuullee 6 jara jahan kana keessa kamtu naa taa'ame please yoo dhugumaan na jaalatte. Okay, amma yaadadhe gaaf takka challenge Laa amma kan duraanii dhiisi ani amma amma eegaa akka obboleessa keetti na jaalatte ta bultii naa taatu naa filadhu. Haadha Faaxee fuudhe haati Faaxee bammeessaa sun inni dhalaa dhiira Oromoo heerumuu feeta.